Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenna itti aansuudhaan oduu sa'a kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Hanga dhuuma sagantaa kanaatti nu wajji turuudhaan itti bohaaran affeerraa keenya kun biiftuu Oroodha keessanii jajjabeeffadha laayik sheer godhu hin dagatina. Kallattimaan gara mata duree oduu amma qabadhetti yeroo dabru oduun jalqaba. Itoophiyaa keessatti yakka duguggaa sanyii sadarkoota 10 keessaa sadarkoonni 3 raawwatame jedhamee jira. Dabalata odeeffannoo kanaa qabadhee jira. Oduun itti aanu Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa kanatti lammiileen biyyattii miliyoona 22 ol ta'an gargaarsa nyaataa barbaadu jedhamee jira. Itoophiyaan biyyoota addunyaa lammiilee isaanii waan nyaachisan dhabanii fi lammiileen itti beelofte 10 keessaa sadarkaa 5ffaa irra teette jedhamee jira. Akkasumas osoo paartiin bilxiginna gara aangootti hin dhufin dura lammiileen biyyattii sarara hiyyummaatii gadi jiraatan parsantii 23 kan turan yoo ta'u yeroo ammaa kanatti lammiileen biyyattii parsantii 72 irra dhaqqabe jedhamee jira. Yookaan immoo lammiileen biyyattii miliyoonni 86 hiyyummaa keessa jira jechuudhaan gabaafni idil addunyaa bahee ibsee jira. Dabalata odeeffannoo kanaa qabannee jirra. Oduun itti aanuun lolli loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti Oromiyaa bakkoota garaagaraatti gaggeeffamaa jiru akkuma itti fufetti jira. Har'as waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa waliin lola gaggeessa jedhee jira. Lola gaggeesse irrattis injifannoo argadhe jedhee jira. Dabalata odeeffannoo kanallee qabannee jirra. Gama mootummaatillee maaltu jedhame kan jedhu qabna. Guutuu oduu kanneenitii fi kan biroo wajjin isin wajjin kan turu ani Bariisoo Ganamooti. Guutuun oduu wal duraa duuban akka itti aanutti isiniif dhiyaatu. Walitti bu'iinsa naannoo Amaaraa godina addaa Oromoo fi Shawaa Kaabaa irratti mudateen abbaa araddaa dabalatee namoonni 6 ajjeefamuu DW'n gabaasee jira. Godina addaa saba Oromoo fi godina Shawaa Kaabaa gidduutti kan argamtu ganda caffee dirree naannoo laga jaarraa jedhamutti walitti bu'iinsa mudateen abbaa araddaa dabalatee lubbuun namoota 6 ol kan darbe yoo ta'u loon hedduunis saamaman jechuudhaan Doche Beleen jiraattotaaf aangaa'ota naannichaa waabeffatuudhaan gabaasee jira. Aangaa'otaa fi jiraattonni godina addaa Oromoo akka jedhanitti haleellichi kan raawwatame tiksisoota loonii irratti yoo ta'u haleellaa kanas kan raawwatan hidhattoota finxaaleeyyii naannichaati jechuudhaan himanii jiru. Bulchaan aanaa Efraata Gadam kan godina Shawaa Kaabaa akka jedhetti sababni walitti bu'iinsa kana midhaan ga'e irratti loon gadi lakkifamuudhaan jechuudhaan kan dubbate ta'uu Doche Beleen gabaasee jira. Oduun itti aanu Itoophiyaan yakka duguggaa sanyii sadarkoota 3 keessa galte jechuudhaan dhaabbanni tokko ifa baasee jira. Kanaafis koreen qorannoo idil addunyaa akka dhaabbatu waamichas taasisee jira. Biyyattii keessatti naannoo Tigraay dabalatee yeroo dhiyootti duguggaa sanyii raawwatameen walqabatee tarkaanfii fudhatamuu qaba jedhes dhaabbatichi ifoomsee jira. Genocide Watch dhaabbanni jedhamu gabaasa baaseen Itoophiyaan akka addunyaatti yakka duguggaa sanyii sadarkaadhaan 10 keessaa 3 raawwatte jechuudhaan ifoomsee jira. Yakka duguggaa sanyii sadarkaa 3 kan jedhamu gosaa fi sanyiin qoqqoodu yookaan immoo discrimination isa jedhamu san yoo ta'u yakka duguggaa sanyii sadarkaa 5 kan jedhamu immoo akka qindeessuu fi qopheessuu yookaan immoo organization kan jedhamu yakka duguggaa sanyii sadarkaa 10 jedhamu immoo akka ganuu yookaan denial kan jedhamuun kan sadarkoofte ta'uu ibsuudhaan haalli biyyattiin amma keessa jirtu of duraafis biyyattiin yakkoota kanneenii fi haala saaxilamoo irra jirti jechuudhaan ibsee jira. Yeroo ammaa kanas yakkoonni kunneen itti fufanii raawwatamaa jiru. Rakkoon kun akka itti fufu kan taasisu immoo yakkoota kana dura raawwatamanii turanii fi furmaanni kaa'amuu dhabuudha jedhee jira. Haala amma biyyattiin keessa jirtu wal qabatee naannoo Oromiyaa fi naannoo Amaaraatti yakkoonni kunneen bal'inaan raawwatamaa jiru jedhee jira. Genocide Watch naannoo Oromiyaatti lola waggootaa fi loltoota mootummaatti waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamaa jiruun wal qabsiisee haleellaa namoota irratti raawwatamaa turan butiinsa akkasumas saamicha guutuu naannoo Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru akka fakkeenyatti yoo eeru naannoo Oromiyaatti fi naannoo Amaaraattis yakka waraanatti wal qabate gochoonni raawwataman jira jedhee jira. Naannoo Tigraayittis hanga har'aatti buqqaatonni sababa waraanatiin buqqa'an namoonni 800 ol ta'an akka buqqa'anitti jiran jechuudhaan ibsee jira. Lola qindoomina loltoota Eertiraatii fi loltoota Itoophiyaatiin namoota kanarratti gaggeeffameen namoota qe'ee isaanii irraa buqqa'ame kanaaf hanga har'aatti dhugaan isaanii hin murtoofneef jedhee jira.
waggaa 5 booda har'as namoonni kunneen akkuma buqqaanitti jiran jedhee jira. Walumaa galatti biyyattii keessatti garaagarummaan siyaasallee bal'atee rakkoo guddaa biyyattii ta'e jechuudhaan ibsee jira. Kun akkuma jirutti ta'e gama biraatiin hulaa galaana diimaa deebifna maqaa jedhuun biyyattiin ammallee waraana birootiif saaxilamoo taatee jirti jechuudhaan ibsee jira. Walumaa galatti Itoophiyaa keessatti qaamonni duguuggaa sanyii uummata biyyattii irratti raawwatan seeraaf akka dhiyaatan seeraaf dhiyaatanii itti gaafatamuu akka qaban waamicha taasisee jira. Gama biraatiin lola kana dura Itoophiyaa keessatti gaggeeffamee tureen wal qabatee akka dhaabbata mootummoota gamtoomanitti koreen qorannoo dhaabbate yakkoota raawwataman irratti qorannoon akka gaggeeffamu waamicha taasisee jira. Oduun itti aanu muummichi ministeera Itoophiyaa yeroo garagaraatti irra deddeebi'uun Itoophiyaan qamadii gahaa oomishuun qamadii biyya alaa irraa galu hambisuun lammiilee biyyattii sadarkaa nyaatan of danda'u irra geessifte jedhee gabaasaa turus faallaa kana lammiileen biyyattii miliyoona hedduun lakkaa'aman beelaaf saaxilamanii rakkoo beelaa keessa jiraachuu gabaafamee jira. Akka gabaasa dhaabbata nyaata idila addunyaatti yeroo ammaa kana Itoophiyaa keessatti lammiileen Itoophiyaa miliyoona 22 ol ta'an beelaaf saaxilamanii jiru jedhee jira. Akkasumas rakkoo nageenyatti namoonni miliyoona lakkaa'aman qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'uun Itoophiyaan lammiilee ishii beelessuudhaan Sooriyaa fi Yamaniin caalte jechuudhaan gabaasee jira. Yeroo muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmad gara aangootti hin dhufin dura lammiileen biyyattii sirri hiyyummaa keessa jiran parsantii 23 qofa turan. Kana kan mirkaneesse dhaabbanni mootummoota gamtoomanii bulchiinsa bilxiginnaa jalatti uummanni biyyattii parsantiin 72 yookaan immoo miliyoonni 86 hiyyummaa keessa jiran jedhee jira. Kan nama ajaa'ibu hiyyummaan parsantii 23 irraa parsantii 72 irra ga'ee biyyattiin badhaate jechuudhaan ganama galgala abdii hin jirre biyya abdachiisu. Gabaasa akka addunyaatti amma baheen Itoophiyaan biyyoota addunyaa 10 kan hiyyummaa keessa jiran kan lammiileen isaanii waan nyaataniif waan dhuganiif rakkoo guddaa keessa jiran 10 keessa sadarkaa 5ffaa irra jirti jedhamee jira. Walumaa galatti Action Against Hunger dhaabbanni jedhamu yeroo ammaa kanatti Itoophiyaa keessatti lammiilee biyyattii miliyoona 22 ol gargaarsa barbaadu jedhee ifoomsee jira yookaan gabaasee jira. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti 1977 booda beela namtolcheedhaan Itoophiyaa keessatti lammiileen yoo beela'an kun isa ol aanaadha jedhamee jira. Hunda caalaa immoo yeroo ammaa kanatti biyyattii keessatti namoonni miliyoona 1 ol ta'an sababa beelaatiin afaan du'aa jiru jedhamee jira. Biyyattii keessatti buqqaatonni miliyoona 4.4 kan ta'an yoo ta'u isaan kunneenis beelaaf saaxilamoodha jechuudhaan dhaabbatichi gabaasee jira. Oduun itti aanu ol dura dhaabbannaan TPLF fi mootummaa yeroo naannoo Tigraay cimee itti fufee jira. TPLF mootummaa yeroo naannoo Tigraay diiguudhaan gara aangootti deebi'uu sochii jalqabe cimsee itti fufee jedhamee jira. Guutuun isaa kunooti. Gareen adda bilisummaa uummata Tigraay kan Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin hoogganamuu fi qondaalota waraanaa Tigraay of cina hiriirsee walgahii magaalaa Aksuumitti taa'an torbeewwan muraasa keessatti bulchiinsa yeroo Tigraay diiguuf murteessuun beekame. Odeessi guyyaa irraa Eebila 27 2026 qaqqabee akka addeessutti gareen kun ergaa Tigraay to'atee booddee gulantaa itti aanu mootummaa federaalaatiin loluuf akka kaayyeeffate odeessi nu qaqqabee ni addeessa. Torbeewwan muraasa dura murni bilisiginnaa yeroo aangoo bulchiinsa yeroo Tigraay kan Jeneraal Taaddasaa Waradaatiin durfamu jeneraalicha gara Finfinneetti waamu waggaa tokkoof dheeressuun kan beekamu yoo ta'u gareen adda bilisummaa uummata Tigraay kan Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin hoogganamu kan qondaalota waraanaa Tigraay of cina hiriirsee immoo sana mormuun walgahii magaalaa Aksuumitti taa'ee mootummaan Tigraay waraana kaabaa dura ture akka deebi'u murteesse. Gareen kun ergasii magaalota Tigraay garaa garaatti kanneen deeggartoota kooti jedhee walitti qabee murtii magaalaa Aksuumitti murtaa'e deeggaran jechaa jiraachuun himameera. Kun osoo kanaan jiru gareen kun lafa irratti naannoo Tigraay bakkoota garaa garaatti waraana isaa qubsiisaa jiraachuun ifoomeera. Torbeewwan lamaan fuuldura kana jiran keessa bulchiinsa yeroo Tigraay diiguuf akka karoorri qabamee jiru addi bilisummaa uummata Tigraay kan Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin hoogganamu kan qondaalota waraanaa Tigraay of cina hiriirsee opereeshinii bulchiinsaa yeroo diiguuf godhamu ilaalchisee waltajjii garee kanaan mari'atame irratti tartiibni tarkaanfii fudhatamu kaa'amuunis ibsameera.
naannoo Tigraay lolli hin jiraatin malee qophiin lolaa jiraachuu fi baatii amajjiyaas hanga dirooniin waraanni PP rukutee nama tokko ajjeesuutti kan ga'e yoo ta'u torban darbee keessa daangaa naannoo Amaaraa fi Tigraay qobboo fi Allamaaxaa gidduutti lolli jabaan turuun dubbatamaa jira. Oduun itti aanu lolli loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti Oromiyaa godinaalee garaagaraa keessatti gaggeeffamaa jiru akkuma itti fufetti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo har'as barraaqaan bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaa waliin lola gaggeessuu beeksisee jira. Lola bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaa waliin gaggeesse irrattis injifannoo argadhe jedhee jira. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaatii fi zoonii giddu galaatti mooraa isaanii jalatti itti marsee jala buluudhaan barii barraaqan Haleellaa buufataalee waraanaa mootummaa irratti raawwateen miidhaa guddaa dhaqqabsiise jedhee jira. Miidhaa guddaa dhaqqabsiisuun injifannoo argadhe jedhee jira. Hedduu booji'ee hedduu addunyaa tanarraa godaanse hedduullee madeessuun meeshaa waraanaa hedduus irraa hiikkadhe jedhee jira. Lola lixa Oromiyaatti loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffameen wal qabatee odeeffannoo arganne akka itti aanu kanatti isiniif qabannee jirra. Waraanni bilisummaa Oromoon zoonii lixaa aanaa mana Sibuutti tarkaanfii ilaalessaa fudhateen loltoota faashistii bilisiginnaa du'aa fi madoon adabuun meeshaalees dugda diinaa irraa hiikuu beeksise. Guutichi waraanni bilisummaa Oromoon zoonii lixaa godina lixa Wallaggaa aanaa mana Sibuu bulchiinsa magaalaa Waamaa Toobbaraa keessatti har'a ganama barraaqaan ebilee 28/2026 loltoota faashistii bilisiginnaa irratti tarkaanfii ilaalessaa fudhateen injifannoo boonsaa galmeessee jira. Tarkaanfii humna weerartuu diinaa irratti fudhateen 9 battalatti yoo ajjeesu 5 madoon adabuun meeshaalee waraanaa irraa hiikuu beekseera. Gama meeshaa waraanaan qawwee AK-7 hidhannoo 8 qophii waraanaa 11 gumbii 11 rasaasa bireenii 868 saanduqa isaa waliinii fi gorooroo abbaa 226 irraa hiikuun galii qabsoo bilisummaa Oromoof oolcheera. Lola kanaanis Saajiin Girmaa kan jedhamu yeroo dheeraaf uummata nagaa irratti miidhaa raawwachaa kan ture ajjeefamuunis ibsameera. Haaluma wal fakkaatu waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugala Oromiyaatti har'a barraaqan mooraa waraana mootummaatti marsuudhaan haleellaa raawwateen miidhaa guddaa dhaqqabsiisuun injifannoo argadhe jedhee jira. Guutuu odeeffannoo kana yeroo nu ga'etti akkuma nu ga'een kan isiniin geennu ta'a. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduun ammaaf qabanne kan hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin ka ture ani Bariisoo Ganamooti. Yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbi isiniif haa turu isiniif haa baay'atu nagatti nu tura.